والنسنو قبلنا سرتي ربي نركا جلال أمنتي وانس الرجال قبل دنيا رتي نقادنا منا معني ابن نركتي والننوسي قبلو توحيدة كتير مالي سركي سيدة دبجة نركتي كناف قافي مرقا يوم قافتمتي Angarakkon keenya deebii argatutti hanga Rabbiin biraa furmaanni dhufutti amma dhibeen keenya nuuf wallaanamutti hanga duwwiin harkaa nurraa fudhatutti lallabuun dirqamaa taate nurratti hanga duniyaarraa deemnutti akka falmataa taa'uun ergaman nabiyinaa rahmatan lilcaalamiin yoo dhiifnis nu dhiisu nu gubdi dubbittiin rakkoon keenya akkuma himataa dhumnete jigeenuu rattafee rorrifamna mante gaaffii deebiin qabne ta'e nurkatte egeriin dhalootaa yoomuu nu yaachifti jarri gubbaa jirtan waa'ee kanarratti warri maqaan keessan argate beekamte furtuun dubbii tanaa isin bira jirte adda dhiibamnuun garaan nu gubatte cunqursaa sirna dur nama yaadachiifte of duuba nu millachiifte waan ta'aa turre sirna duraani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin nutummanni rabbiin tokkoomsu amannu wal keessa biyyatte irra lakkoofsan baay'ennu sirna dabre maraa osootti miidhamnu waan keessa dabarre beeytu himuu baannus qabsoon takkaan teenye galma ga'uu baannus bara meeqaatama osoo wareegamnu osootti hidhamnu osootti tumamnu osootti hidhamnu osootti tumamnu osootti saamamnu biyya ari'amnu yoo nageenye kunoo too dallamamnu har'as gaafii mirgaa deebii dhabuun qabnu yaa rabbi si malee hin qabnu jallaa jallisaa nurran kaa'eni ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin har'as nuuf dhagaa yoo durin nageenye diinna amantii keenya takka gad hin teenye waan dabre yaadachuu qabna amma dandeenye karaa hedduu qaxxaamurree yoo nageenye sirnoota dabre keessa akkuma dhageenye injiruu gufaallee jarri nuuf hin keenye bakka bu'aa takkaa nu filanne hin keenye mootummaa fidataa nama biyyi hin beeyne hojiitti kennatee duwwaa nurran keenye tika rabbii keessa nuti sarra keenye utuu ka jaraati yoom duniyaarra teenye taabuun hambifne bakka yaadden keenye nutis falmataarra keenye amma dandeenye gamtaaf dhuunfaani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin ni beeyna akkatti jarri fidaman kaleessa waggoota 30 dhufee dabre keessa aangoon inni dhiyoo godaane as keessa boolla jarri islaamaaf qotaa turan keessa hundaa miti garee tuttuquun ba'eessa nama ummanni islaamaa argeen beeyne keessa dhimmoota nageenyaa qoratee qopheessa irra caalaa nama beekumsaan hiyyeessa ulaagaansaa jaraaf ta'uudha miseensa nurra keenyaan daba nurratti gaggeessa rabbi mootiin irra keessa hundaa beekaa inni ergaman nabiyinaa rahmatan lilcaalamiin namni duroogganaa majlisaa filamu wanni hojjetaa turaan ammanan jedhamu sena yaadachiisaa mee dhagaanamu naannoon alakkaa'u waan danda'eenimu ilmiin biyya keenya keessa qara'amu xalayaa barreessan akka inni cufamu yoo didan ulamoon akka adabamu ummata akkasiitiin har'a hoogganamuun cabni kana achee hin jiru wanni himamu akka beekumsi deegamu qabsoo meeqa gaggeessaa turani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin eessi dubbii kiyya akkanaaf beekamu maqaan namoota gaggaariin balleeffamu waan baay'inaan mul'atu wanni dubbatamu
malachis numa jira namna qaabdimamu jiru kanneen haqni biratti tiifamu warri lubbuu kennee diinii foreegamu jarri sodaa rabbii of eeggataa deemu hedduu qaba rabbiin walgaheen dhabamu kanneen ammeenyaan beekamu jarraan jedhu kun ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin عليه الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي لمين رحمة للعالمين عليه الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي لمين رحمة للعالمين المبارز بيت وان جري كنت وان وقاس الدمان دبرن الرقي دمساتين السمان سبب نتكي أمنتي موت مانو في أباتي تاي نتفنان دي أمني والغي غافا سجرا كان ورما متاي موت ما تركتي بيا ولين لبون نماميكا وريكا متاي دينين ساتو كملان والغي والتاي سوچين ببلتي سياسا منچاي jijjiirama sirnaatiif sababa ta'e amma saaromsuuf ol ka'e achuma jiran warri duraani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin warri duroogana majlisaa filamu kanneen bakka bu'aa islaamaa jedhamu amantii islaamaatu namaaf hin eeyyamu malee silaa wanni jara kanaan jedhamu diina silaa diini islaamaarraa eegamu fakkaatu irra jaalaan ammeenyaan beekamu kanneen sababa isaa masjidni diigamu awwanni na dhibeen dhiibne yeroo kamu namoonni akkasii kun eessuma argamu dhugaa waan ajaa'ibamu na dhibde dubbiin ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin namuunuma beekaa wal yaadachiisuma fulamaan nu beeynu beekumsaan beekama sirna dabre keessa garuuni muudamaa ulaagaan saa ta'uudha diina islaamaa maqaan rakkoon qabu achi moggaafamaa haja baluu taanaan sharxiinsaa guutamaa keessi duwwaa carqii amaamaan tuulama hammuhum jireenya duniyaatu ibaadama ulamoonni akkii beektonni beekamaan maqaan kennameefi khidmaarraa eegamaa dubbiin dabree faallaa deema akkuma namuu argaa turtanii ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin garuu manni duraan majlisa hundeesse warri diini islaamaatiif yaadu fageesse khidmaa muslimootaatiif jecha qopheesse wayitaan gonfii udaalii dhibbaatti jabeesse sirna gabroonfataa waa hedduu irra keesse hedduun ulamoota biyya dhiise deeyse علماء فجوني قابس والقرميس خدمة ديني تفندس مقاد داتيني ارقام النبي لمن رحمة للعالمين الموت من قافسي كرات جبس وبسمان ديماني ايام نركا كيس وصمت عبان قدان جرا كيس وانجري سنتان سيناتو قلميس ويتجري قميس لحما هندس موتما انت فريس مجدو كيس نم اسلام انتهين كوفي يارا كيس مقام وقافت في وقن سر كيس برمي كيساتو حج امتا كيس كان فاتو جرا تاريخني قلميس hundaa fuudhe rabbiin duniyaarraa gaggeesse fuula rabbiiti wal geesse miidhaas tahee miidhamaani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin of jaaru sobdii gos martinuun taaba aangoon ilma namaa hanga turu qaba bakka tafaan rabbii kamuunuma jabaa kam fedhe ol baasee baa fedhe gaqqaba يفعل ما يشاء ما تركت قبا وجيل المنما سلا سراجي قبا جرارقت وندا ميدي والقبا انقما وللراجر والقبا مخلوق الرسي خالق والدبا دوكا تسم اللتوس ربين قبا قبا ربين بالمات قبا اتسدمات سيقياني ارقم النبي لمن رحمة للعالمين
yeroo saafitatee martu asirraa ka'a waan dubbatame yoo te deebi'an maal ta'a fagoo miti deemsi boriif iftaan ta'a namuu toltuufamtuu fudhatee bobbaa miidhaa fi miidhamaan achitti wal ga'a waan duniyaatti hojjetee gaafatamuuf ta'a fuuldura rabbii isaa dhaabbatee lakkaa'a dubbii yoom akkanarraa wal zallaman ta'a gaafas qaama keenya ragaa nutti ba'a arrabni callisee harka miillaasaa jezaa hojii duniyaa mindeeffamuuf ta'a murtii rabbiitti wal ga'a abbaan murtii gaafasi rahmaani ergaman nabiyyi lamiin rahmatan lilcaalamiin